Gammachuu tanaan nu laakin gaamaan kana. Gammachuu tanaan nu laakin. Gammadee shariyaan afur wayya shariyaan afur wayya afur wayya shariyaan. Afur si goota biraa barbaada. Ayi. An jaartiin odoon beekuu dhalaa biraa sin fuusisu obboleessa kee. Afur kana buusa. Awwa maa isin booga. Maal barbaada? Kunoo balleessa. Maali? Irraa gabbeen irraa. Jannaa maal? Jaartiin aanaa duuda bal'aan si qaba. Duniyaa maal? Sanumaaf immoo dandeessa. Waan kanaan beeku. Hiikadhaa guutaa dardaraa banguddoon dhiiraaf dhalaa hundi hawwaniif manguddoo. Rahmata, rahmata, kuno genye amata. Ya Rabbi galata, sin galata. Eid Mubarak. Kan Rabbiin sinii gahe ija gaarii kan jaalalaa yaa Allah ija biraa galata kee ni galchinaa. እንኳን ለኢድ በዓል በሰላም Mee akkasiis guutu. Nama lama mootilaa tokkollee deesee. Ahoo qabdi. Assalaamu alaikum. Araga kunoo Kan duniyaa kunuutti argamna isin lammaffaa akkana kabajamtoota fi hordoftoota kiyya kunis Maammeetuu fi kunis Musabishaadha. Musabishaa fi Maammeen isarra na biratti argamanii akkasumatti maatii isaaniitii waliin salaamtaa jiru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtanii? Dubbannee gaariitti jirtanii. Har'a dubni kun Sagaleen kaas. abdureetti argamaa jira. Abdurraan jira duniyaa tokko jira. Musaabeen eegi gaafa kaan sababa urjii kana sii wallollee baafatte. Har'a sababa iidaatti jechuudha. Ramadaana kanallee na bira dhufee dhiifama naan jedhe jira garuu viidiyoo warra kabajamtoota hordoftoota kiyya. Saniifuu har'a iida waliin goonellee iida lammaffaa mana kiyyatti argamanii asumaan Iid Mubaarak isiniin jedhan isaanillee. Har'a Khaalitti nu yaala. Haala diinaa miti deemaa jiru. Akka dhiyoota hin tolle waanti. Kada karitte. Ama laatu buisa. Ama keeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya deebinee jirra. Ammas viidiyoo biraatiin deebinee jirra. Duniyaan ammas seenti. Gubbaa isin seente. Ilaalta. Ni yaama na yaama. Anaatu yaana seenii kalas eegaluuf yaana. Jiyyoon jennus deemnee jirra. Hosseenii dhuftee jirti. Saniifuu aruuza boonaa musabe dhufee. Naannoo jechuun kan bira Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Eid Mubarak وعلينا وعليكم. Eid Mubarak. Eid Mubarak وعلينا وعليكم. Eid Mubarak. تقبل الله منا ومنكم. Eid Mubarak وعلينا وعليكم. Eid Mubarak. Eid Mubarak. تقبل الله منا ومنكم. Hiikkaadhaa fi guutaan dardaraa banguddoon dhiiraaf dhalaan hundi hawwaniif manguddoon. يا رحمة رحمة ونوغني أمتا يا ربي قالتا سيف قالتا عيد مبارك. Kan Rabbiin sinii gahe ita gaarii kan jaalalaa yaa Allah ita biraa galata kee galchinaa. Ati kam bira dhaabbatte jaartii isaa Oromoo haa fuudhu dhiiraa mana kiyyatti. Shanii buusu. Ani sumayya irratti haasa'u isaan namaati. Na rakkise. Amma balaa kana ka duniyaati dhufe mookeeti. Mana anaa qaba anaa qaba. Odoon jaartii kee beeku antumaa fi naruusan godhu. Akkam? Akkanumatti. Kunooni fuuloni laata ka shari'aa 4 5. Ati qof jettee dhaabbachaa laa ni dhaabbatti laa gabbaa san tantanarraa. Gammachuu sana ammaa gammachuu. Taphataan nanarraa gabbaa san sana kokkobaltanii dhadhaabbattanii Of laafii miti bara. Aboo duniyaa dhaabbadhu. maaliif hin dhaabbaddan? Gabbaa san tantan. Aboon ganaa osoo isin Jaartii galtanii. kee ta'u dhimmaatu godhu. Hin bahu duniyaa. Dhiifamaa jechuudha beekumsa sana fuudhi. Odoo jaartii qabdu kophii dhalaa biraa fuudhu mana kiyyatti. Hiikaa isa sababa. Aruuzaan qabanaa qopheessitee waan eega kan akkanatti jaartii kee keessaa lafa jira mala isin alaa dhagaa lafa. Yallaa fuudhu narraa gabbaa intal deemtu. Intala deemtu narraa fuudhi gabbaa maal kokkobaltasan maal kokkobaltasan. Obbole. Jinni raasaa oolmaa isaa eegichi. Eessaan dhufe? Eessaan dhufe si jira? Eessaan dhufe? Rangi kana yaada kana siitu Nu qindeessi. Firaafiidha. sapiraayizii kana jechuudha. Oduma sumayyaan akkana jirtu kan na lafaasistan. Dhaggeeffadhu sapiraayizii kana nuti si qopheessa. Anaa si qopheessa. Anaaf Khaalid wal marannee isin. Kef na qopheessa. Aruuzaa Khaalidii naan jetteetiin lafee dila ganamaa qofa dargee wanti jiru maali jaartii isaa akka taatee la ammallee na Amma nagaan sumayyaa waan kana quba qabda. Isiitu akkana jaalattuu fi akkana jaalattuu. Ana akkaan itti duuba si duuba lolu jiru akkaan itti si duuba lolu jiru. Akkana jaalattuu fi akkana jaalannee laalattee yaada kana si qopheessa. Yaada kana si qopheessa. Silaa odoo jirtuutti dhalaa biraa fuudhutti dhiisaa intala namaa jirtu qophii nurreen kan hin intala namaa amma silaa waa godhallee ammas Yaada kana si qopheessa. eenyutu itti gaafata. Rakkina qabdu maaliifi? Kabajamtoota daawwattoota fayyaa haati manaa Khaalid tana. Anis sababa wal jaalannu sababa saahiba taaneef Duba waan tana nalaa ta'an odoo ati jirtu Khaalid dhalaa laaluu ittumaan hin dhiisne tamaam sanumaa jecha rifa dur dhiifama intala namaa uleetiin kee tamaam. Kabajamtoota daawwattoota fayyaa biraantii namaa yaada kana si qopheessa. Uleetiin keessatti dhuman qabu. Galatooma asumaan nu hubadha. Maaliifi? Haati manaa Khaalid. Sapiraayiziin isii nu milkaa'ee Biraantii jiru. kana isiitu wal mari'annee Nuti hundinuu nuti tokko lama sadeen afran koo wal marii qabna. Aruusa Khaalid. Aruuza isii amma quban qabna. Maaliifi aruuza Khaalid isii Waan kana wal mari'annee daleemee. Garuu Mariin amma laalu ammallee aruuza Khaalid ittiin quba qaba. Aruuza qaba Khaalid sapiraayisii akkana na goota. Sapiraayizii siyaasa si godhe gammachuu Sapiraayisii maaliin na goota? Sapiraayizii dhaltee ilmoo nama jirtan. Duba naaf hin himtu naaf hin himtu qophaa'eetiin tamaam wanti ija amma aruuza Khaalidii naan jette. Waan kana na godhan. Aruuza Khaalidii aruuza Khaalid godhu jira malee sapiraayisii si godhu deemaa Waan kana jette. si godhan. Saniifuu ogummarra geessee jirtu malee sitti hin qabu. Amma walumaa galatti gammachuun teenya akka dancine sapiraayisiin duniyaa akka dancine Jabra deebitu. Proogiraama haaree deebifnee dalaynee isinis amma haaree gallay proogiraama kana haaree deebifnee dalaynee isinis wajji dalaydanii Biraantii kana yaada kana sumayyaatiitu uumamatti isii qopheessa. Saniifuu nuti wal mari'annee warri mana jiru guutuu dura qaban akka isin gabbaarratti yaada kanarra naa garagaratti yaada kanarra dalaynee yaadni keenya najjee jira. Akkasumatti hordoftoota kabajamtoota keenyaa deebinee dhufnee jira. Maaliin deebitan maal qabatanii dhuftan jechuun keessan sababa dhiifuma naa godha. Duniyaa gaa haadha mushaakilaa ta'uu isin beektanii hordoftoonni kiyya natti naadina akkasuma warri mana kana keessa jirus Iid Mubaarak isinii jecha dhiifama isinii jecha waan hin balleessee deebiseeti viidiyoo haaraa walitti dachaana hanga dhuma sagantaa teenyaa nu faana turaa naaf Akkasii jechaas.